Akkam jirtu kabajamtoota caqastootaa fi daawwattoota teennaa oduu muddituu qannaa oduu waliin an Daani'el Bariisoo Hareeriiti. Oromoonni magaalaa Finfinneetti cheerchii akka hin seenne loltuu wayyaaneetiin dhoowwamuun isaanii dhaga'amee jira. Sanbata guddaa guyyaa kaleessaa jechuun guyyaa 5/10/2014 Oromoonni amantaa Pirootestaantii waldaa Makkaanii Yesuus hordofan magaalaa Finfinnee mana sagadaa Inxooxxoo Makkaanii Yesuus jedhamuu fi kan Shiroo Meedaatti argamutti akka hin waaqeffannee fi loltuu wayyaaneetiin dhoowwamanii jiru. Uummanni Oromoo erga garbummaa keessa jigee kaasee sirni gadaasaa, mirgisaa, amantaansaa garaagaraa, afaansaa, aadaansaa fi kan kana fakkaatan bara Minilikii irraa kaasee hanga wayyaanee har'aatti balaa hamaa keessa bu'uunsaa beekamaadha. Mootummaan wayyaanee yeroo ammaatti siyaasni hundinuu harkaa waan badee fi manneen amantootaa keessa seenee borcaa akka jiruu fi manni amantaa kiristaanaa fi musliimaa inni hin hanqatin akka hin jirre beekamaadha. Galaanni darbuu ga'e huura guuraa akkuma jedhamu mootummaan wayyaanee bakka siyaasaan hin malletti argamee huura waan guuraa jiruu fi kufaatii isaa dhiyoo akka ta'e waan agarsiisuu fi namoonni qabsoo harkaa qabu yeroo inni wayyaanee qoosee itti dhawu agarsiisa.